san bitee akkasitti hin fayyadamne. Abbaan jippaasa san muntaarboo san bitee akka akka isatti hin fayyadamne jechuudha. Kuni nawriidha. Okay? Mana namaa beektan akkanatti nama hin beektanis, namni namarraa haasa, wallaahi nama hin beektan akkanatti ta'a. Akkanatti ta'anii harki keessan asirra ta'uu qaba laal. Mormi keessan immoo akkana ta'uu qaba. Koobli keessan no. Mana namaa dhaqee bar hanga ollaan dhagahu. No, jaarsa namaa haasuu deemuu fakkaattan gisee akkas koofaltan fa'aa mana namaa dheetanii. Bareeda. Hin jayinaa ammas. Hin jayinaa. Hin jayinaa. Dhayxan. Dhaqa. Nagaa akkam fayyaa boru wayi harkitee waan sa akkas haa. Jaatuma kophee keessan fudhadhaa deema. Mana keessan dhaqaati haa akkasitti haasawaa. Mana namaa dheetanii fintish. Makaddaa namaa fuutanii. Tanas fuutanii. Kanas fuutanii. Makaddaa namaa mana keessaa fuutanii. ምንድን የሚሉት ነው? በቃ makaddaa takka fuudhii itti hirkadhu, dhumatte. Osuma haasa'u makaddaa tokko tokko osoo haasa'u makaddaa namaa guuree guuree guureetuma ijoollee nama ijoollee taphachiisu jiru fakkaata jechuudha. Na kanarraa of dagadhaa. Kun barumsa tokkoffaadha. Barumsa lammaffaa irratti gizee haasoytan. Maali kun? ምን የሚሉት ነው ይሄ? Kun amma waan haadha yaa'ii isin fakkeessa. Iktiraama dhabuu isin fakkeessa. Haadha yaa'ii namaan wal tumuu deemtu si fakkeessa. Suuta haasa'e, ija nama keessaa baastee ammas hidhamta. Tokko tokko amma osuma ati as bira teessu osoo akkana jiru ija si keessaa buqqisuuf akka jennee deebina jennee deebina gisee meeqa jechuudha. Wallaahi akkasitti miti, dubartiin bakka xiqqishuma waliin dha'ee akkasii harkitee naaman. Maali kun? Nama dibbee mana namaa dhabu jiru kunillee sirrii miti, sirreessuu qabdan. Ani si waraabaan jira. Ishii, thank you so much. Nin beeka akkana waraabaa jirta. Maal goota waraabdamma kana? Kana lalisaa barumsa wal barsiisuu wayya wal arrabsuurra miti. Wal arrabsinee miidiyaa kana wal balleessuurra walirraa barachuu qabnaadha. Thank you so much. Suuta bakka. Koofaluu bika qabdanitti immoo koofala akka feetanitti koofaluu koofala koo qabu mana namaa dheeyxanii qofa jettanii koofalina. Mana namaa fa'aa dheeyxanii bakka rabshaa ምናምን አያስፈልግም። Mana namaa dheeyxanii koofaluu rakkoon jiru. Nyaata ammas mana namaa dheeyxanii, subhaanallah wa ta'ala. Harkaan hin nyaadhu maankiyaa malee, harkaan hin nyaadhu shukkaa malee itti mana namaa dheeyxee. Obboleessa kiyya, waan namni si kanne nyaachuu qabde yookiin immoo dhiisuu qabde mana namaa dheeyxee. አያስፈልግም መበጥራጠቀት። Kuni sarararraa si baasa ammas. Quality n ያወርደዋል። Quality kee buusa. Sii fidanii yoo nyaachuu qabaatte nyaachuu qabda. Maankiyaa malee, shukkaa malee mana sanii dheedhee mana shukkaa nama shukkaa hin qabne. Mana nama shukkaa hin qabne faa dheedhee shukkaa malee, maankiyaa malee. Namni guyyaa harkaan nyaataa shukkaa maankiyaa hin qabu ta'uu danda'a. Maybe shukkaa takka faa qabaachuu danda'a. Lakin maankiyaa takka kanuma waxii faa itti lallaalu. San xiqqishoo dabduu taatee sitti fiduu baachuu danda'a. Asiiriin hin jiru, maal hin jiru jetta, arabannaa ishee ተሰጠሽ biyya soo beessattee ji kunillee value isin dhabsiisa. Waan akkanaa dhiisa. Waan namni isinii kana nyaadhaa, yoo isin hin taane immoo quufeen dhufe ja'a. Thank you so much. Barumsi har'aa asirratti dhumata jechuudha. Ingiliffaan illee isin barsiisna. Yaa yaa jeen mana namaa dheexanii afaan Ingiliffaan beektanii. Tokko tokko yoo itti haasofte hin beeku, yaa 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 jaa. Yes, you know jaa, namni you know heddummaatu Ingiliffaan beeku si jammar. Like, like, like jaa. Like ma Facebookaa seenan nuti gisee namni mana namaa dhufe like, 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 like jedhu. Wallaahi laazim. Nin boonettee Ingiliffaa namaarra deemta jechuunis takka takka. Akka kiyyaa kana yoo dandeesse haasa Ingiliffaa. Akka namaa haasa'u jiru kanatti "Don't touch me" ምናምን jee, "I don't care" argitanii Ingiliffaa gurguddaa akkana kana haasawa. Like waan gaggabaabaa kan like you know itti seentee jechuudha. Ingiliffaan amma dubbadhee kana hin beekan ammarra guddaan isaanii. Nuti barnigis takka takka barannee jirra kan beekaa dhiisna malee. Wallaahi inni sun hin jaa. Na barnoonni har'aa asirra dhuma. Wal arrabsuuf, wal qeequrra wal barsiisuu wayya jechuudha. Okay? Ingiliffaan akkanaan jiru qubee shan irraa amma laal, "Go sleep" jechuu barbaaddeeti "gong" jette jechuun kun. "Gong" jechuun immoo dubbifamaa hin qabu. "Go sleep" jechuudhaaf immoo akkanatti hin barreeffamu. Yaa. Atuu "okay" jettee bara amma rakkoon hin jiru. "Okay" jechuun it's okay. Amma "gawwaa" teettee beektee barreessite sun immoo akkasitti hin barreeffamu gawwaan. Gawwitti gawwaa jettee ifa arrabsaa jirta. Amma "gawwaa" gizee jettee barreessitu waan maqaa kan kee naa himuu jirtu natti fakkaateetiin "gawwaa" jeessee yaame jechuudha. "Gawwittii" jee yoo anaaf ta'e. Anaaf ta'e "gawwittii" jedhama. "Gawwaa" yoo jedhame immoo maqaa kan kee himuu jirta jechuudha. Kun barnoota. Gawwitti in a excellent. Excellent. Barattanii jirtan. OMG. Kun immoo asitti hin fayyadu. Amma TikTokii irra teessee "OMG" jette, OMG'n barreeffamaan hin bareeddu, sagaleedhaan bareeddi malee. Waa meeqa isin barsiisnee dandeenya isa? Barreeffamaan OMG hin jedhamu. "Oh my God" jedhama malee. Oh my God. OMG ka jedhamu gizee haasawaati. ስንቱ ነገር እናስተምር እዚህ እዚህ ይላል እኮ። Teacher, yes. Ammoo qo'amee naman isinii galcha. Ibiroo kan jedhamtu ummiiti yoo taate maal si fakkaata? Arraaf adabamte, itti yoo deebite immoo block taata. Hin dalagu, maal ta'eeti neetworkiin isaa?